السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبا جمتو تفيا لكم تو تفو دفتو تجانا في عمر تكيسن نجي نكي يكن كبا جا كن جالا بكون سنجل تانتي سنبرنا فقو سننجدا ويا راكنا اكم تاك يوتوبي هارا بنان يوتوبي كي نكن دراني رتهيني يرغو بات سبسكرايبي كما تقو فاكسمس بيو هدو اكم تاك ارغشو دندينو walin ilaalla jechuudha. Kana qofa miti YouTube nama haaraa tokko jechuudha. YouTube keenya irratti hinee karaa salphaan akkamitti akka guddisuu dandeenyu walin ilaalla. Kanaaf warri haaraa ta'an subscribe, like, share gootanii wal biraan gahuu hunda kana isiniin jedha. Siitingii kana kan sirreeffannuun jechuudha. YouTube studio keessannee sirreeffanna. Kanaaf barumsa kiyya wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Akkuma YouTube studio keessa seenneen wantoota hedduu nu baasu jechuudha. Kana waan ta'eef iddoo kanarra dhufne jechuudha. Iddoo kanarra egaa dhufnee booda customization gidduu jedhu kanarratti kilik goona. Akkuma isarratti kilik goona jechuudha. Wantoota kana nuuf baasa. Haala kanaan gara fuula kanatti nu dabarsa jechuudha. Iddoo amma nuti chaaneela keenya haaraa tokko irratti hin akkamitti akka guddifnu iddoo kana dhufne jechuudha. Ad section kan jedhu kanarratti kilik goona. Egaa ad section irratti kilik goonee booda filannoo hedduu kanneen kana nu baasa jechuudha. Irra gad dhufna akkuma dhufne jechuudha. Future channel kan jedhu kanarratti kilik goona. Egaa isarratti kilik goone jechuudha. Fuula kana akkatti nuuf baase jechuudha. Fuula kana egaa nuuf baase jechuudha. Section title, add section title bakka jedhu kanarratti barreessina jechuudha. Iddoo kanatti wantoota yeroo namni chaaneela keenya irra dhufe fuulaan duratti mul'atu itti barreessina. Fakkeenyaaf waan tokko akkuma fakkeenyaatti barreessinu. Amma fakkeenyaaf chaaneelli kun haaraa waan ta'eef subscribe, like, share godhaa galatoomaa jedhee barreessa jechuudha. Wanti kun jechuudha taayitiliidha. Akkuma namni tokko chaaneela keessan yeroo isin viidiyoo keessa laalu yeroo tokko faafiyoo irratti kilik godhe karaa salphaan taayitilii kana argata jechuudha. Egaa argatee booda chaaneelli isin irratti hiitansan subscribe gochuuf haala salphaadha. Haala mijataadha waan ta'eef. Amma taayitilii kenna barreeffannee geessinu jechuudha. Chaaneela kenna haaraa san kan nama tokkos guddisuu yoo barbaanne akkasumas kennas haaraa bananii guddisuu kan barbaanne san iddoo any channel on YouTube kan jedhu kanarratti barreessina jechuudha. Chaaneela san mi fakkeenyaaf an kiyyuma barreessi isin agarsiisu kiyyuma galchee isin agarsiise bifa kanaan. Akkatti saarchi godhe jechuudha. Hunuunaaf baasee jiru jechuudha. Kan nama hundaatu akkanumatti isiniif baasaa kan isin irratti hidhuu barbaadansan jechuudha. Kanaaf egaa inni baasee booda kilik itti goona raayitii jechuudha. Hunuu akkuma beekamu gara gamanaa kanatti nuuf baasee jira jechuudha. Kanaaf amma haaluma salphaan heenee xumurree jira jechuudha. Wanti nu hafe addan bakkan jedhu kanarratti kilik goona. Dan egaa kilik goonee booda. Xumurree jirraa jechuudha. Kanaaf wanti nu hafe siin jiru paawulish kan jedhu kana qofaarratti kilik gochuudha. Egaa paawulish irratti kilik goone namoonni hedduu yuutuuba keenya akkuma kilik yeroo tokko godheen waan argee chaaneela nu irratti hin kennanuuf guddisuu danda'a yookiin sabiskiraayibii nu gochuu danda'a jechuudha. Amma mee chaaneela keenya keessa gallee gale moo hin galle kan jedhu. Waliin ilaallaa jechuudha. Chaaneela keenya karaa kamitti akka mul'achuu danda'u waliin ilaallaa. Isteeppiin kun baay'ee barbaachisaadha. Chaaneela keenya karaa salphaan guddisuuf baay'ee tokko nu gargaara. Hunuu chaaneela keenya keessa karaa salphaan namni tokko akkuma chaaneela keenya piroofaayilii keenya irratti tuqeen karaa fuulduraatti irratti kan mul'atu isa kana jechuudha. Kana waan ta'eef karaa salphaan namni tokko chaaneela keenya kana sabiskiraayibii nuuf godhee. Nuuf guddisuu danda'a kan jedhuudha. Kanaaf
فيديو انتو يوسين تولتي لايك شير سبسكرايب وقلاتي حاجة فيديو براتي ولكي جايبنو تي تركي كاري.